يلا مازرة بلاي سراب هنا نولي واتاري بغنا يا دجران سيا عبد الرحمن ازجرا تحريب يروج مال تحريب يچون افان كان نت مال مي بوردر قط امرو مو مال سيران على جانغا قط امرو غودان سيران على يچو غودان سيران على جانيني نمن فوغاركينو ما تو اغرتي ميتي ركينو ما تو فملي وان قنا namni jaalateetii miti gaafa gartee biyya keenya zamana gartee wayyaanee san namni if jibbee habarate barnoota irraa in harkatu maqaa abaawoti hidhamu ture jijjiiramuma kanarraa mee if jijjiirreetuma gartee biyya kanarraa baqanneetuma mee yoo nagaya furmaata nama keenyaa fi ifiifillee taane jaaniituma karaa deeman garuu furmaanni nu dhufe alhamdulillaahi amma akkasi yaadannoo aakhiraati laalleeti galuuf deemna jenneeti gaara gubbabbaane godaansa kana keessa namoonni godaanu waa hedduu kana keessa waan ina mudatu hedduu ta agarteef ta dhageesseme waan isin ajaabsisu keessaa gaaf takka osoon karaa deemu jiruuti ni boqonna jenneeti gaara tokko jalammeene teenye osoo taa'u jirru galgala ture halkan leeliidha gaara jala teenye mucaan tokko jawwee jira firra egijee harkaan akkana ejjee waan lallaafaa qabadhee fiinee ifaatti ibsee gurbaan hoggaa dhufee laallu nama du'e nama du'ee ciisu agarree akkasitti gaa fuunee awwaallee biraa deemne yeroon san bara 2002 eessatti awwaaltan sadii qabri keessatti ammoo gaarumachumatti qabri eessa jirti akkanumatti lafa qonneetuma lafa kanaa sana qonneetuma dhutummaan awwaallee biraa deemne rabbiin raaxmataa godhuuf jenne hin beeynu eessa biyyatamii lammiitamii hin beeynu warri isaanii yoo fedhe ammaan tana numaaf dhufa jaanitti ma eegu jira allahu aalam rabbi raaxmata haa godhu kana hunda agarre mudanno waggaa meeqa turtees biyya kana ani biyya kana waggaa 15 ni ta meeqa yeroo xiqqaa kuno maaltu biyyaa baasee yeroo tanatti yoo jedhama mee akkami baate bara kam baate asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu anis kurma baqatee biyya keessaa tokko akkatti beenamuu kan jireenyi baasee fi kan mootummaan itti roobistee baatee fi hedduu jiranamuu akkuma akka biyyaanis warra isaan keessaa tokko egaa rakkina karaa kanaatii fi eega biyyarraa mana keessanirraa akkasi baate eega rakkoon si qabate wanni taariibaa kana egaa waan irraa illee dubbatan hin qabamu jabuutii gaseenne jabuutiirraa osaa gidaara namaa jala rafnu osaa maal jennu osaa hartoon rafnu bahar rabba. Tabaharis gawan rahiman ka dori tariba di ni dia. Khara khana to sa afari maren ulen situman ma jambe la be khana gani un gafatin yu. Tole. To sa kasi gagi de bahar de wart yaman gi de rufte ga yaman kana Milan de ente ila hangam makinar ka tut bahar ra. Aga nami gi de bahar ra gabe wahdu jira kamni si jiru jira dala fa so jira. Tu tana wallahi bahar khun sirra ba si tidalan tuna kana kulla Tinis akkasumatti rakkoo hamituu keessa akkasitti dabarree amma gaasan booda karaa taariba hunoo karaa suudii yaa'aniiti laa kanuma fakkaate gaarri isaa kanarra gurguddaati malee kanarra mee taariba kana keessaa bakki hamtuun eessa. Bakki hamtuun hududa Yamanii fi suudii jidduu jechuudha. Bikka Alisaaduu jaamturraa eega miilaan deemte illaa hanga suudii seen tukka. Suud matanaa hedduu miilaan keessa deemta beekta eeguun suudii seentee miilaan deemtee bikka makiinaa deemtee egaanis mudannoo takkaa jira mudannoon kan guyyaa osaa michoo takka osaa akkanatti karaa wajjigaa hojjiruutti laal qarreen san akkanallee himte kana osuma akkana wajjigayyaa hojjiruu michiyoon somaaleedha osuma wajjigayyaa hojjiru bororree hallayyaa seentee michoo mudhiidhaan cabtee akkamiin fuunagaamee karaa kana akkana kana gubbaa olyaane akkasi gaamichoo san achuma dhiisnee akkanatti muuka keenyee fi kan mudhiin caltee jirtu muuka keenyee fi akkasitti waa duutu waa jiraattu akkasuma dhiisnee kun nagaa san booda illee egaa namni waliin gaafate eega kute karaa kana rabbimaan kaa nageetti haa ta'u nama gaarii itti haa fiyyaanitti ma bira kutame wallaahi karaan taariibaa kun waan irraa himan hin qaban maal asirratti gaana kaseenee kaa gonni kaa keessa jiruuf ifa. Mais c'est taille à nolé.
waan kun itti afuufu jettemoo haa dhaabbatu jette. Haa dhaabbatu dhaabbatee jira haa dhaabbatu rabbi isaa haa dhaabu. Ameen ameen. Dargaggeessi biyya keenyaa ijoolleen qeerroon qarrittiin lafaa kaatu ammaan tana barnoota jabaattee tuma agartee miti. Barnoota siitiif hin taphaatee biyya teenya tajaajiltee guddisuu hara misoomaa deebi'u malee wanni suudii dhufanii suudii gartee taarii bakaraa dheeraa kana deemanii laffaanii caccabanii du'anii fidan hin jiru. Biyya teessan ta'aatii biyya teessan guddisa ka barnootaanis ka hojii ogummaa qabuus. Ka gartee rabbi sammuu kanneefis hujii uummatee hujii saniin keessaa bahuu qaba malee amma booda biyya karaa suudii dabarree waafinnaan hin jiru obboleen qiyya nagaan ta'a biyya keessan kanaan isin dhaabu. Eega seenan yoo tahariib eega seente godaansa biyya takka eega seente saudii yaman haa ta'u eega seente eegas dabarte keellaa dabarte booda rakkinni dhumate moo jiruun achumaan si ballatti moo akkami. Sanuma booda sitti hammaatti yoo biyya kana eega dhufte halkan nagaan rabtu. Guyyaa nagaan deemtu rakkoo fi gadadoo hamtuu keessa dabarte san darantu si mudata biyya tana keessatti mirgi ilma namaa hin eegamu shiqatee biyya islaamaa jennee dhufnee egaa tokko tokko islaamni muuminni keessanuma jira garuu tokkoof maqaan kaan hin balleessinu ati biitti badde hundaaf walumaa gala dimshaashatti badde biitti galuuf deema namuu turuti irraa gallee biyya teenya misoomsuuf deema yeroon amma kadha qabannu biyya teenyatti umurii keessan biyya namaatti fitnaa jeetiin ijoollee qeeroo tuuf dhaama tana dhaamsa. Tahariib daawun jenne mee asirra dhaamsi ati dhaamtu namoota nama fiduu jira jaan ammallee garte. Warra dallaaloota. Ni jiran kaa kunis warri dallaaloonnis amma taarii ni beektu amma kadurii miti amma. Nama amma booda taariiba deemu tarkaanfi itti fudhanneeti shimalaan akkasumas urreessinee keenyaa'u nama nama oofu. Abbeen hundisu amma booda namni ni sobama akkas. Biyyarraa nama nama sobu tumaa biyya keessatti taariiba deemtanii suudii maarreedhaa maallaqaa jira nama jiru numan hayyaminaan isin hin jaajara keenya. Yallam itti fufi beektu. Shigaashee kati siin gaafa. Jii jii maara warra taariiba nama fidu sanitti dhaame. Warri taariiba nama fidu dhaamsu tumura ani shimalaan akka maqaa. Daawun warra taariiba nama fidu. Warra sanii rakkoo qaba warra ijoollee maallaqa dalagattan jee ijoollee xixiqqoo tana biyyarraa baasee. Ijoollee nagee hanbarnoota isii barasu jirtu dalagee ifi laaqame jireenya isaaniitti laaqa jee biyya tana fidee egaa biyya tana fidee yoo. Guyyaa takka irri barraftu mootummaan ulaas dadhooti dalagaan jirtu maallaqaan jiru sanuma gaawaan irraa himan qabdu daawun warra taariiba nama. Allahu akbar abbalayyoon akkana fakkaatti bakka rabbi fadhee nama dhaaba guyyaa fadhee abbalayyoon kiyya hojjas na dhaabe waa'ee taariibaa fakkeessumaaf malee tuni waa nu biratti gartee akka laallu kanaa miti namoota marakkina irra geetu beeka kanuma dhukkubsatee beeka jaan. Akkaataa itti dhukkubsatu kanuma imala deemetu rakkina imalaatiis beekaa kanuma beelaa waa'ee beelaa beekaa obbo kana keessa obbolayyoon kiyya meeqaa gartee dhagaa keessatti awwaalame rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaahu bakkuma jirre irraa nama kaasaa qabruma isaanii as fadhee fi waan dhageenyee fi waan agarrees inshaallah gaafuma galle inshaallah walii haasoyna suudiin baanan tanaa hin dhumattu akka qolozi rabbinnaa saaffazaa jirra inshaallah irraa haasoyna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala fayyaa fi iimaana nu akannu rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama hundaahu maatii isaa keessatti haa deebisu kan taarii bira jirus rabbi haa tiisu kan biyya keessa jirus rabbiin subhaanahu wa ta'aala tiisee nagaan asaa naqu kaanillee nagaan haa deebisu meeqaatu gartee biyya tanaan seena jee boolla qabrii gartee osoo hin ta'in boolla gaaraa keessaatti awwaalame meeqa bineensi nyaatee meeqaatu hin awwaalamini. Sanigaa godaansi heeraan alaatii fi kan seeraatiis biyya tana takkuma namuma rakkata biyya tana keessatti biyyuma ofiitti toltii ijaan fuudhaaf heerumniinis duutiinis akkana dhukkee biyya tanaatii hojii ilaalaa shuur biyyi teenya jannata qananii waa meeqa qabdu garte qilleensisii bareedaa mukkeenisii bareedaa laggeenisii bareedaa dhagaanisiitis bareedaadha sana rabbi nurra haa jaalatu. Waa'ee taariiba akkasii.
bakka tana hawaasa keenyaa sin dabarsin nullee bakka tanatti hin deebisin gandana gaatiin nu adeemsisu jiru addunyaati. Inni egaa inshaallah taarii bis daawun daawun jenne obbo Lejjan inshaallah nama rabbi subhaanahu wa ta'aala fadhin raayi. Yoo dhagaayi amaddii dambi keessaa yoo gaara irra ol deemne silaa bakka kana deeman gaara biyya keenyaati. Wama yaadannoo takka gartee obbo Lejjan keenyaas gaarree warra dalagatuu fi waa'ee taariibaa maal fakkaataa gaara kana dhibba keessa deemanii dubartiin faan kaasidhaan maqaan isaanii ulfa qabdu karaa kanatti gartee gudeedamaa obbo Lejjan keenyaa roheenis bahaa gartee ta'eef jibbitee gartee firaan ajjeessaa karaa kana jettus hedduudha obbo Lejjan duuba qoonqoon tun bakka namanna hin qabdu. Gartee haanis qoonqoo barbaadaaf gartee biyya Ameerikaa deema qoonqoo barbaadaaf biyya tana deema gartee silaa gartee ilmi barbaadaafis nama godaana beekumsa barbaadaafis nama godaana maatii isaa laaluufis nama godaana gartee akka itti bahan hin beekani akka itti galan illee namni hin beeku rabbi subhaanahu wa ta'aala fayyaa fi imaan nu hafannu kanaas wal nargisiise oromiyaa waliin dhalanne haan Ameerika jiraata haan Suudii jiraata. Arra gaara kana gaara maqaa isaatu hin beekne asirratti kunoo dhaabbannee isiniif dabarsaa jirra. Gartee nuuf gartee akka daawwannaati. Asirratti sheekha. Sheekha asirratti waan isin jiru. Rakkoo gartee suudii keessa jirtu tana agartee jirtaati. Tanarraa mee du'aa hin ogolime nama hundaaf hunda ijoollee islaama islaamuma uummata kaas jiru hundaaf du'aa godhu. Wallaahi rakkoo hedduu gartee takka takkaan kalaqaanii miti gurguddoo dhisiitiin jettee. Dalagaaf baane ni dalagatta namnummaan bira dalagattu kunu gartee yaani horiisii kan nu dhabuufaan mala si zallama gartee ummata kana waliin fakkaattu ajinabiyyiidha ummanni gartee zamana rasuulaa alayhi salaatu wasalaam waa'ee islaamaamalee kitaabni sanuma nabiyyiin sanuma ummata jijjiirame diinni jijjiirame jiru gartee. Yaani taariibaan dhuftuus akka itti dhufteetis biyya tana nageenyaan jiraachuu turte ulamaa inni keenyaas akka naan jeesheen sheekaa waan inni kan jiru waa'ee islaam jajjaabira namni gartee amata 43 akka kiyyaa ka jiru kunuun fi guyyaa 3 akka kiyyaa ka jiru kunuun waluma qixa jee hidha sawaa naan jee sheekaa akkamitti yennaan gartee biitti tun gartee waanumaan isin teleeduu hin beekne jee heeran qabdu sariyaanis qabuutu natti hin fakkaatu jee silaa ilmaaniin 13 asit dhalee. Silaan Ameerikaa takkaa biyya teenya dhalee jee bakka ta'uu mala jee bakka abbee kana takka bakka maal jettaniin Daanaa Tiraamp warra bulchu ta'uu mala jee dhugaadha wallaahi hanqasta godhatee biyya tana joolleen dhalattee lafa ardiirra dhalattee waraqaa siin kennine takkaa hin dhageenye heeraa duniyaa irrattuu biyya takka keessa gartee yoon ifi amma 30 jiraatte ala xuul waraqaa biyya sanii fudhachuu qabda yoon asit dhala waraqaa siin kenna yoo asit dhuftees waraqaa siin kenna san gubbaarraa mushkilaa maallaqumaan gartee sirraa fixuu malee. Tanagaa warra keessa jiruu ni beeka gartee obbo Lejjan akka itti jiraatanii beektanii mala dhawaachuunis gaariidha inshaallah namni gartee deebuus wallaalee taa'uus wallaalee jidduma gartee du'aa fi jiruu keessa namni jiraachuu jira rakkoo nutti abal'isu hoo. Amiin. Allahumma amiin. Atillee sirraa jijjiiru. Amiin. Gartee ni dandeenya kunoo biyya tana keessa ilmaan kee guddifattee ilmaan dhalatanii kunoo gama sachi deebisu Oromiyaatti silaawuu. Zoroo zoroo amaarri baanu san gandumoo fi deebi'ani rabbiin gaa eegaa sunyaa tan raayis zoree galmee booluma tana qabrii tana gartee qabrii akkasii haala nu mijjeessee addunyaa tanarratti warra gartee xeerii dalagatee xeerii milkaa'u rabbi nu godhu akhira addunyaatti warra milkaa'u rabbi nu godhu jaa wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu gaara kanaas ol hin baatu warra booda Oromoo. Down jenne wassalaamu alaykum nageetti jiraadha.